Kun raadiyoo sagalee Ameerikaati. Paartiin Dimokiraatawaa Oromoo yookaan ODP'n walgahii ariifachiisaa guyyoota lamaaf Adaamaatti geggeesseen paartii badhaadhinaatti makamuuf akkasumas immoo riifoormii kan deeggaru ta'uu obbo Kaasawun Gofee sabaa himaa mootummaaf ibsa kennuun isaanii ni yaadatama. Kana ilaalchisuudhaan yaada gama isaanii akka nuuf kennaniif jaallanneen jimaata dabre kana ittaanaa dura taa'aa ODP fi ministeera ittisa biyyaa obbo Lammaa Magarsaa haasofsiistee turte. Falaasama da'amuu fi walitti baquu paartiilee irratti akka yaada addaa qaban dubbatan obbo Lammaan mariif leenjii waa'ee falaasama da'amuu Adaamaatti geggeessame irratti mormitanii turtanii gaaffii jedhuuf deebii kennuun jalqabu. Egaa ammaaf erga bilbilte yaaduma gabaabaadhumanii sii kennaa. Wantoota gaggeeffamaa jiran irratti yaada waan ani itti amanuu fi waan saba keenyaaf ta'a jedhee yaadu kanani tarkaanfachiisaa ture. Kanaaf waan mataa kootiin keessumaayyuu nuuf saba kanaaf hin ta'a kan jedhu Adaamaa irrattis haa ta'u bakkeewwan biraa irrattis bifuma wal fakkaatuun kanan godhaa ture. Jechuun yaada ida'amuu sana hin ta'u jettanii gara falmuutti moo? Nuti ida'amuu kan jedhu iddoo biraatoo hin ta'in dura Oromoo walitti ida'amuu qaba. Oromoo walitti ida'amuu jechuun gandarraa kaasee aanaan godinni tokkummaa Oromoo cimsuutu nurra jiraata. Lammaffaa walitti ida'amuu jennu immoo akkamiif akkaataa kamiin tokkummaaf garaagarummaan keenya adda bahuu danda'uutu irra jiraata yaada jedhu kan tarkaanfachiisaa ture. Yaada akkasii kun kan keessan qofa moo kan yaada keessan deeggaran jiru? Namoonni yaada kana kan deeggaran baay'eetu jira. Walgahii Addawaawii irratti baquu paartiilee ilaalchisee argamtanii turtanii walgahii sana attam akka turetu waa maxxannoo natti himtanii. Isa bal'inaan yeroo biraa itti deebi'uu nan danda'a. Tokkoon deemsa kana keessatti maaltu ta'ee eenyu maal godhee kan jedhu yeroo biraa yoo bal'inaan haasofne gaarii ta'a jedheetaniin kan ani yaadu. Garuu walumaa gala jalqabarraa kaasee amma dhumaatti walitti baquu paartii kanarratti yaada addaati kan ani qabu. Jalqabumarraatii kaasee waan ani ittiin amanne ta'uu koommoo koree hojii raawwachiistuudhaafis hundaafuu bal'inaan ibseen jira. Walitti baquun paartii kanaa sirrii miti. Yoo sirriis ta'e yeroo isaa miti waan jedheetti amanuuf ijjennoodhuma kootiin kanaa ala of godheetaniin kanani jiru. Maaliif hin ta'u kanani jedhee tokkoffaa nuti hooggantoonni Oromoo sabni Oromoo nu amanee gaaffii gurguddaa Oromoon nu amanee nutti kenneerutu jira. Isinii deebisna jenneenus waadaa gallee fi gaaffii kana uummanni keenya kan nutti kenne OPDO kaleessaa maqaatti geeddarree ODP goonee ODP'tti kan kenne gaaffii koo kana 1 2 3 jedhee lakkaa'ee naa deebisaa kan jedhe paartii akka biyyatti amma hundaa'e kanaan itoo hin ta'in ODP'dhaani. Kanaaf gaaffii saba kanaa itoo nu hin deebisiin kana godhuun sirrii miti. Waadaa nyaachuu ta'a. Kanaaf akka lakkaa'ee nutti kennetti nu deebisuutu nurra jiraata kan jedhu. Inni lammaffaa paartii kana walitti baqsuun yeroo isaa miti. Balaa baay'ee qaba. Yeroo ce'umsaa keessa jirra. Yeroon kun yeroo ergisaati malee yeroo keenya miti. Yeroo ergisaa nuti amma hoogganaa jirru kana keessatti immoo rakkinoonni baay'een gamaa gamanaatiin nu mudataadha kan jiran. Kanaaf yeroo ce'umsaa kana keessatti waan haaraa qabatanii gadi ba'uun yerootti eksperiment goonu miti. Yerootti waan haaraa qabannee baane otoo hin ta'in rakkinoota jiran sana keessumaayyuu wanti nu irratti xiyyeeffachuun nurra jiraata jedhee ani kaasee tokko biyyattiin nagaaf tasgabbiin qabdu waan ta'eef yeroo keenya bal'aan biyya tasgabbeessuu nagaa buusuu irratti hojjechuun nurra jiraata. Inni lammaffaan maakiroo ikoonoomii irratti keessumaayyuu qaala'insi jireenyaa uummata rakkisu kun isa maaneej godhuu danda'uu nurra jiraata. Inni sadaffaan filannoon fuuldura jiru kun nagaadhaan akka inni gaggeeffamu gochuun dirqama mootummaati waan ta'eef akka inni nagaa ta'u godhuudhaaf ammumarraa kaanee hojjechuun nurra jiraata. Nus akka saba kanaattis akka paartiittis mo'annee akka baanu boru mootummaa ta'uudhaaf akka dandeenyu maal godhuun nurra jiraata kan jedhu tooftaa fi istirateejii garaagaraa diizaayin goone isarratti hojjechuun nurra jiraata. Hojiin keenya amma ta'uu qabu kana bira dabarree waan biraa godhuun balaa biraa nutti fidee dhufuu danda'a waan ta'eef dubbiin kun haa bulu haa turu. Rakkinoota baay'ee qabas waan ta'eef kan jedhu. Inni kan biraan wanti natti hin tolle keessaati wanti haaraan kun gadi qabatamee bahee walitti ida'amuun kun akkaataan inni itti deemes natti hin tolle. Ariitiidhaan guyyaa gabaabaa keessatti wanti kun namni
qalbeeffatee sirriitti mari'atee galee fi yaadi garaagaraa sassaabamee namoonni kana irratti beekumsa qaban mataan isaanii irratti hirmaatanii galteen garaagaraa sassaabamee namni konfiidensii guutuudhaan amantaa guutuudhaan fudhatee akka inni mirkanaa'u etuu ta'uu qabu ariitiidhaan tokko irratti dabalame ta'uunsaa shakkii guddaa keessa nagalchee jira. Jalqabumarraas piroojeektiin kun piroojeektiin narraatii maddee ani keessatti naagalee beekee itti amanee keessatti qooda fudhadhe miti waan ta'eef dubbiin kun waan biyyattiin hoggantu mitiiti maatittiin hoggantuyyuu qalbiin ilaaluun deddeebisanii ilaaluu gaafata. Siyaasni immoo waan dubbatamuuf waan barreeffamuu ol inteenshiniin isa duuba jiru maali kan jedhu sirriitti ilaaluu fi qorachuu gaafata. Piroojeektii kana eenyu kan maddisiiseyyuu eenyu faatu keessatti qooda fudhate maal yaadaniitu yeroo gabaabaa keessatti yeroo dheeraa keessatti kan jedhu qalbiidhaan dhaabbatanii ilaaluu mari'achuu mibbisheessuu barbaada. Sana qofa otoo hin ta'in inni kaleessaa sun fafa maalii qaba hanqina maalii qaba inni amma haaraa kun immoo sana akkamitti fooyyessa faayidaa maalii qaba bu'aa maalii fida miidhaa maalii qaba kan jedhu wal bira qabanii ilaaluu gaafata. Kana waliin wal bira qabnee ilaallu wanta akkasiin ta'e miti. Anis beekumsa guutuudhaan keessatti hirmaadhee qooda fudhee yaadi koo keessa jiraatee kooti jedhee koo jechuun faayidaan saba kana eegsisuu danda'amu hin danda'u kan jedhu amantaa guutuu hanga irratti hin qabaannetti akkasumatti fudhachuun baay'ee na rakkisa waan ta'eef kanaan garaagarummaadhaan kanani dubbii kana hin fudhadhu jedhee bahe. Lammaffaa uummata keenyatti haa deebinu uummata keenya haa dhaggeeffannu waan uummanni keenya hin barbaanneef hin jaallanne hin hojjennu ammaan booda jennee akka kanne uummata kana fuulduratti uummanni kunis nu amane amma yeroo kana keessa dhaabanne waan haaraa qabanne yoo gadi baanu uummanni kun baruu danda'utu irra jiraata beekuu qaba. Hayyuun biyya kanaa beekaan hawaasni goda jiru baruu danda'utu irra jiraata wanti kun nu baasamoo nun baasu nuu tahamoo nun ta'u hanga jedhutti ilaaluu danda'utu irra jiraata malee namumti muraasti as keessa teenyeeti hodhinee fi itti ta'es ta'uu baate uffisuun nurra hin jiraatu waan ta'eef uummata mitiiti. Anumaafuu hin galle sirriitti hoggansuma sakaaniifuu sirriitti hin galle ariitiidhaan kan inni ta'e kun immoo deemee bu'aa fiduu danda'a jedhee hin amanu. Kana keessattis dubbiin kun nuufaa bulu nuufaa turu jedhee falmuu qofa otoo hin ta'in dhuunfaadhaanis kadhadheera nuufaa turu dubbiin kun hin nu miidha jedhee dhagahamniin ani qabu hanga kana miti. Kana keessatti dhagahama ergan dhabe bubbulee jira waan keessatti ati dhagahamaa fi fudhatama hin qabne sagaleen kee iddoo hin qabne sababa gahaa qabattee itoo jirtu wanta akkasii kana tarkaanfachiisuun fudhatanii deemuun barbaachisaas miti waan ta'eef kanaaf ammas hamma naagalutti ittiin amanu hin taas jedhee yaadu kanaan garaagarummaadhaan kanan ba'e. Egaa akkuma beektan ODP'n diigameera kan jedhudha. Egereen keessan siyaasa keessatti maal ta'uuf deema? Garaagarummaa koo qabadhee dhaaba kana keessatti hanga bahina jedhanii murteessanitti garaagarummaa koodhaan nan falma. Ana qofa otoo hin ta'in namoonni quuqama qaban falman baay'eetu jira. Yoo nu ta'een sirreessinaa nu ta'uu baate immoo uummata Oromoo waliin mari'annee waan waliin nu ta'u walumaan hojjenna. Waanumani yaa'ii engadda taasifame kanarraa sababan ittiin hafe waan na gaafatteefan sii deebisuu qabaadhaaf malee fuulduratti tokkoon isaa irratti uummanni keenya waan baruu qabu ibsuun dirqama kootis waan ta'eef miidiyaa keessaniifis haa ta'u miidiyaa biroodhaaf bal'inaan nan ibsadhee yaada ammaaf yoonni kanuma siin jedhe nagaa jedhee yaada. Obbo Lammaa Magarsaa Riippaabilikii Demokiraatawaa Federaala Itoophiyaatti ministeerii ittisaaf ittaanaa dura taa'aa paartii ODP yeroo keessaniif deebii nuu kennuu keessaniif maqaa raadiyoo sagalee Ameerikaan hedduu galatoomaa. Fayyaa ta'e. Dhaggeeffattoota keenya gaaffiif deebii ittaanaa dura taa'aa ODP'f ministeera ittisa biyyaa obbo Lammaa Magarsaa waliin geggeessine kanaaf har'a paartii badhaadhinaa Itoophiyaatti itti gaafatamaa waajjira naannoo Oromiyaa obbo Fiqaaduu Tasammaarraa deebii argannee jirra. Gabaasaa keenya Muktaar Jamaaltuu haasofsise kunooti. Obbo Fiqaaduu gaaffiif deebii kenna har'aatiif kan sababa ta'ee gaaffiif deebii guyyaa kaleessaa itti aanaa hoogganaa ODP dhaaba ture jechaadha yookaan ammoo ammallee dhaaba keessan akkasuma ministeera raayyaa ittisa biyyaa obbo Lammaa Magarsaa gaaffiif deebii taasisaniin haala walitti ida'amiinsa falaasamichaa fi akkasumatti ammoo walitti makamuu paartiileetiin wal qabatee kan fudhachuu hin dandeenyee fi komiirraa qaban ta'uudha kaasaatiin hin turani yaada gabaabaa kana irratti jettan yoo qabaatan jalqaba carraa isinii kenna. Waa'ee paartii walitti makamuu paartii
ilaalchisee gaafiin kun gara waggaa 10 akkas kan ta'u umurii qaba. Inni dhuma xumura kallattii fi murtoon kan darbe yaa'ii idilee addawaayii 11ffaa hawaasa irratti magaalaa hawaasa irratti gaggeeffameen qorannoon sirriitti taasifamee bu'aa qorannoo sana irratti hundaa'uudhaan mariin irratti gaggeeffamee akka makamu kan jedhu kallattii kaa'ee ture. Mana mariitiifis jechaadha. Yaa'iin osoo hin barbaachisin qorannaa sana erga bilcheessee booddee erga xumuree booddee dabalataan marii erga gaggeeffamee booddee manni marii addawaayii akka mirkaneessu bakka bu'umsa kennamee ture jechaadha. Adeemsa kana keessatti akka carraa ta'ee qorannaa saayinsawaa ta'e akka gaggeeffamuuf ogeessonni olaanaa saayinsawaa karaa ta'een akka qoratamu taasifamee qorannaa sanaan sirriitti ilaalanii jiru. Qorannaa sana keessatti addichi ergama isaa waan xumureef haala qabatamaa siyaasni biyya kana fi uummata keenya irra ga'ee jiruun platformii nama jiru kana ijaarumsa nama jiru kana adeemsisuun danda'amu. Lammaffaa federaalizimii dhugaas fiduun hin danda'amu. Federaalizimii dhugaa jechuun ofiin of bulchuun hin jira. Lammaffaa immoo dhimma waliin irratti dhimma biyyaa irratti hundumtuu jechaadha. Akka baay'ina isaatti gahee argachuu danda'u ture jiraata. Walqixxummaadhaan dhimma biyyaa irratti hirmaachuu danda'u ture jiraata kan jedhu qaba. Platformiin ture sun qabatamaadhaan kan deebisu hin turre jechaadha. Obbo Lammaan kan kaasan yeroo dheeraa irraa kaaseetiniin dhimma kanarratti falmiin qaba ture. Yaada kiyyallee koree gidduutiif ibseetiniin jira. Keessattuu paartiin walitti makamuun barbaachisaa illee hin turre yoo dhuman barbaachisa ta'ellee yeroon isaa amma hin turre waan jedhu kaasan. Yaanni kun yoo ka'eetiniin ture maali yaanni achiin faallatti injifateetiin hin ba'e? Jalqaba kaatan ibsuudhaaf yaale mariin sadarkaa adda addaa irratti godhamee jira. Jalqaba dura taa'ota addawaayii dhaabbilee addawaayii jala jiraniin ittaan sudhaanis ittaantota dura taa'ota dhaabbilee addawaayii jala jiraniin akkasumas warra deeggartoota wajjinis mariin taasifamee ture jechaadha. Qorannaa dhiyaate sanarratti mariin taasifameera. Kan koree hojii raawwachiiftuu dhaabbileetiinis ilaalamee jira. Koree giddu galeessa dhaabbileetiinis ilaalamee jira. Akka dhaaba keenyattis kabajamoo Obbo Lammaanis gaafii kaasanii turani. Gaafiin kun keessumattuu dhimma federaalizimii wajjin wal qabatan, dhimma gaafii uummata Oromoo deebisuu wajjin wal qabatan, dhimmoota kanaa fi kanneen kana fakkaatan kaasanii turanii jechaadha. Gaafii isaanii qofa osoo hin taane miseensonni kaanis kaasaa turanii. Garuu immoo gaafiin kun qorannaa sana keessatti kan deebi'ee ture jechuudha. Gaafii uummata Oromoo deebisuudhaaf fakkeenyaaf afaan wajjin dhimma wal qabatu akkasumas bakka bu'iinsa akka baay'ina saba kanaatti wajjinis wal qabatu dhimmoota kanas kan deebisu waan tureef namni baay'een isaa jechaadha. Sagalee garaagarummaa sagalee maleeti. Isaanis bakka jiranitti kan waliin murteessaa dhufne jechaadha. Garaagarummaa sagalee malee jechaan Obbo Lammaallee dabalatee moo bakka isaan hin jirretti? Egaa kan hojii raawwachiiftu walumaan kan koree giddu galeessa dhaaba keenyas walumaan jechaadha. Isaanis bakka jiranitti ittaanaa dura taa'aa keenya waan ta'aniif isaanii fi Dr. Abiyyi kan walitti qabaniin qorannaan sun dhiyaate mariin bal'aan erga gaggeeffamee booddee gaafileen ati kaasaa turte sunis erga ka'ee booddee mariin erga gaggeeffamee booddee garaagarummaa sagalee tokko malee kan murtaa'ee ture jechuudha. Eegasuu amma qabxiin asirratti keessattuu ka'u waadaa gallee gaafilee uummataa kanneen deebisuudhaaf fudhanneetiin hin turre. Gaafilee uummataa kan ammoo kan deebisuudhaaf waadaa galle ODP'dhaan malee paartii sadarkaa biyyaalessaatti amma dhaabataatiin hin jiru kanaan miti. Osoo deebii kanneen hin kennin dhaaba waadaa ittiin fudhanne jijjiiruun waadaa uummataa san ganuudha waan jedhu kaasan. Egaa ibsa isaaniillee hin dhaggeeffanne akka carraa ta'e jechuudha. Dhugaadha waadaa garagalaa uummata keenya kan dallansiisan uummanni keenya akka deebi'uuf barbaadu qaamna tokko abbaa biyyummaa ta'uudha. Abbaa biyyummaa jechuun gaafiin kanaan dura yeroo adda addaatti deebi'aa ture. Oromoon maaliif muummicha ministeeraa biyya kanaatti hin taane kan jedhu afaan hojii federaalaa maaliif afaan Oromoon dabalamne kan jedhu akka baay'ina keenyatti maaliif bakka bu'umsa hin arganne kan jedhu dinagdee keessatti hirmaachuudhaanis fayyadamu maaliif hin fayyadamne kan jedhuu fi dhimmoota kaanis qaba akka ture hin beekamaa jechaadha. Gaafii kana erga jijjiiramni kun dhufe waggaa tokkoo fi walakkaadha. Haalli qabatamaa biyyi keessa jiru hin beekamaa jechaadha. Waggaa tokko walakkaa kana keessa almost abidda keessa jirame jechuun danda'ama. Jijjiirama kana qaamonni hin barbaanne karaa adda addaatiin yommuu qoran manni guyyaa guyyaadhaan kan arguudha jechuudha. Kana waan ta'eef waan waadaa uummataaf galle sana karaa guutuu ta'een deebisuudhaaf ijaarumsi kanaan dura ture sun hin dandeessisu ture jechuudha. Fakkeenyaaf ijaarama addawaayii yoo ilaalle 9 jedha 45 jedha. Hirmaannaan kee yaa'ii irrattis yoo ta'e akka dhaabatti yoo ilaalle jechaadha waan akkasii ture jechaadha. Platformii amma uumuudhaaf deemnu kun akkasii miti jechaadha. Akka baay'ina uummataa fi baay'ina miseensa keetiin bakka buutaa jechuudha. Kun fakkeenyaaf gaafii bu'uuraa miseensanis ka'aa ture, gaggeessadhaanis ka'aa ture. Amma garuu dhaabbileen kaanillee walitti makamaa kan jiru kunillee sagalee guutuudhaan kan fudhatanii jechaadha. Afaan Oromoo afaan hojii federaalaa yaa ta'u kan jedhamu kunis
kanaan dura kaasuun yakka ture jechaadha. Manni keenya sooree baay'eetti itti kafalee jira jechuudha. Amma garuu paartii kana keessatti Oromiifis afaan Oromoos afaan hojii paartii akka ta'u adeemsan asitti dhuma waan ta'eef jechaadha. Asitti fudhateera jechuun paarlamentii immoo dhufamus qixuma sanaan kan deemamu waan ta'eef haala mijeessaa jira jechaadha. Kana duwwaa osoo hin taane yaa'ii sanarratti illee yaa'iiwwan gaggeeffaman irratti illee baay'ina uummataa ta'eetiin hirmaatta waan ta'eef carraan hooggansa biyyaarra turuudhaafis pilaatfoormii amma dhufe yookiin ijaarumsi amma dhufe kun caalmatti hin fayyada. Qorannaa sana keessattis qabatamaadhaan kanatu jira. Isaan kan kaasanii guutumatti waan ani dhaggeeffanneef kallattiidhaan deebisuu dhiisuu nan danda'a. Garuu gaafileen isaan kaasan gaafileedhumaan ammas ni kaasaatiin jiru kana. Inni gama biraa keessattuu walitti makamuu paartii kanaan wal qabateetiin yeroo nuti amma keessa jirru yeroo ce'umsaati qabiyyee jedhudha kan ka'u. Yeroo ce'umsaa kana keessatti ammoo rakkoolee gurguddoon mudataatiin jirantu jira. Rakkoo nageenyaa, rakkoo qaala'iinsa jireenyaa, akkasumatti ammoo rakkoolee dinagdee fi kanneen biroo filannoon gama fuulduraatti nu eeggatullee isa biraa. Wantoota kanaaf fala kennuutu dursa malee sa'aatii kanatti paartiilee walitti makuun hin dursu ture, barbaachisummaallee hin qabu ture jedhan. Akka amantaa kootti lamaanuu hin barbaachisu yaada. Gaaffii uummanni kaasuus deebisuun hin barbaachisa. Paartii kanallee walitti makuun hin barbaachisaa yaada. Lamaanuu hin danda'amaadha. Maaliif hin danda'ama jedhee kaasaa kan paartii kana addaayii kan jedhamu kana adda kan uumanii dhaabbileen afran kun amma qabatamatti lafarratti yoo laalle lafee isaanii akkasuma yoo ta'e malee foon qabaatanii dhiiga qabaatanii kan socho'uu danda'anii miti jechaadha. Giddugalummaan paartii keessatti kan barame eegamaan jiru tokko gara sarkisaa tokko gara sarkisaa deemee dhimmi kunimmoo paartiirra darbee gara uummataattis galaa jira. Deemee biyyi bittinnaadhaaf deemaa jechaadha. Biyya kana immoo yeroo Oromoon gaggeessu waan ta'eef biyya kana walitti qabanii ceesisu immoo hin barbaachisaa jechaadha. Kanaafin gama tokkoon paartiin cimaan yoo jiraate malee akkas waliigalteen siyaasaa paartiilee kana gidduutti yoo jiraate malee akka mootummaattis waliigaltee fuuldura tarkaanfachuu hin dandeessu jechaadha. Gaafuma kanallee adeebisnu jennee yoo itti galle kaan immoo morma kaan immoo hin deeggara waan akkasii keessa jira jechaadha. Obbo Fiqaaduu dhimmi gama biraa mata dureen ka'eetiin hin ture dhimma eda'amuuti. Eda'amuudhaan wal qabatee akka biyyaatitti biyya walitti eda'uu dura Oromoo gidduutti eda'amuun barbaachisa ture. Oromoo gidduutti wanti hojjetamuudhaa qabuyyuu qixaan hin hojjetamne waan jedhutu jira. Tokkummaa Oromoo irratti hojjetamee tureetiniin dhaabni keessan gama walumaa gala akka biyya eda'uutitti kan falaasama kana qabate. Egaa hojiin mana qabnu baay'ee bal'aadha jedhanii fudhachuun danda'ama hedduudha. Yeroon jijjiirama kana umurii isaa mul'atu umuriin isaa baay'ee xiqqoodha. Lammaffaa haalli qabatamaan biyyattiin keessa jirtu immoo akka waliigalaatti uummannis hin hubata, hawaasni guutuun hin hubata. Kanaaf hojiin manaa baay'ee akka ta'e hin beekama jechaadha. Oromoo tokkoomsuun hin barbaachisa. Garuu immoo dhimma Oromoo tokko gochuu danda'u irratti ejjennoo waaloo qabatanii akka waliin deeman gochuudhaaf fakkeenyaaf paartiileen Oromoo keessumattuu itti aanan dura taa'aa keenya kan walitti qabaa turan obbo Lammaa mataa isaanii walitti qabaa turan gaaddisa hooggansa Oromoo kan jedhu kana walitti qabamee wantoota irratti waliigaluu qabnu irrattis waliigalaa walii mallatteessaa qixa sanaan deemaa jira. Inni kun sadarkaa olaanaatti dhi'ee jira, sadarkaa olaanaatti hin ceene jechaadha. Kanaaf kana cimsanii deemuun hin barbaachisa. Beektota Oromoo kaanis marachiisuun yaada waliigaluun walitti hidhamuun hin barbaachisaa jechaadha. Inni kun akkuma jiru ta'ee immoo amma naannoo Oromiyaas hin bulchina. Gama biraatiin Itoophiyaa kan jedhamtu kanas illee hin bulchina jechaadha. Kanaafin gama tokkoon Oromoo gidduutti ciminni akka dhufu tokkummaan akka dhufu taasisa. Gama biraatiin immoo sabaaf sablammoota biyyattii kanas amma finxaalessummaa asiis jiru kana walitti finnee biyya kanas naannoo Oromiyaas uummata Oromoos uummata Itoophiyaas ceesisuun dura jiraatanneeti yaadnaa jechuudha. Inni gama biraa qabiyyeedhuma eda'amuu kanaan wal qabateetiniin wanti obbo Lammaan kaasan keessattuu qabxiidhummaan eda'amuu kuni maaltu eda'ama akkamitti eda'ama garaagarummaan eda'amuufis ta'ee hir'isuudhaaf bu'uura ta'ummaa inni waan jedhu irratti qabxii gadi fagoo kaaseera dhimmi kuni anaafis ifa miti waan jedhu kaasan maaliif falaasamni eda'amu maaltu maalitti eda'ama naafis hin galle jedhanii jiru waan ta'eef ittaanaa hoogganaa dhaabichaati isaan. Baay'ee akkuma jedhe kan isaanii hin dhageenye kan eda'amu yaa kitaabni isaa amma nama baay'ee bira gahee jira. Baay'inaan namni baay'een isaa dubbisee yaada achirraa argachuu hin danda'a jedhee yaada. Garuu immoo akka dhaabattis akka nama dhuunfattis akka qaama hooggansa tokkottis eda'amuu jechuun wantoota gaggaarii qabnu hundasaa walitti hafinnu humnaa ta'u lammaffaa hanqinoota kanaan dura uummata dallansiisan fedhiif faayidaa uummataa kan miidhuu danda'a immoo qabatamaadhaan keessaa hir'isuun nurra jiraata. Seenaa duratti osoo hin taane seenaa irratti waliigaluu dandeenyu irratti kan ittiin waliigaluu hin dandeenye dhiisnee kan irratti waliigaluu dandeenyu irratti yaada keenya beekumsi walitti ni da'ama
humni nama walitti ni da'ama akkasumas wantoota gaggaarii qabnu walitti daanee hanqinoota qabnu immoo sirreessinee dhaloota har'aa fi dhaloota borootiif biyya ta'uu danda'uuf naannoo ta'uu danda'u ceesisuudhaadha. Dugalli wanni isaa kanaa jechaadha. Erga jijjiiramni kun dhufeerraa kaasee jechaadha. Jijjiiramni kun pilaatfoormii maalitiin gaggeeffama? Roodmaappii maalitiin gaggeeffama? Kallattii maalitiin gaggeeffama? Kan jedhu san kallattii sana waliigala isaa kaa'aa jechaadha. Yaanni ida'amuu kun hojiitti galuudhaa deemaatiin jiru irratti baay'ee jarjaree waan jedhu kaasu obbo Lamaanis aniyyuu akka taanaa hoogganaa dhaabaatitti osoo qexaan hin hubatin hojiitti galame jarjarri kun immoo shakkii biraallee na keessatti uumee jedhan maaliif yeroon ga'aan kennamuu fi dhabe. Ayyee gaaffii kana kaa amma wanna dhumatee miti dhimma ida'amuu kan jedhamu kanallee namni mari'achuudhaaf irratti leenji'uudhaaf dubbisee akka galuuf taasisuudhaaf karaa adda addaatiin deemamaa ture. Leenjiin sunillee amma dhumaatti uummata bira sadarkaa ga'uu danda'uun ganaa karoorfameetti itti deemamaa jira jechaadha hunda bira kan ga'e miti. Lammaffaa kan walitti makamuu paartii wajjinis wal qabate yaadni kaa kanaan dura waggaa 10 kan ture siin jedhee jira. Akkasumas immoo yaa'iin addawaayii kan kaa'e sun hin jira. Haalli qabatamaa duratti kaase sun paartileen walitti dhufanii rakkoo isaanii hiikurra addaan baba'uun gamanaaf gamana dhaabbachuu walitti waraana labsuu wanta akkasii kun waan jiruuf biyyi rakkoo guddaa keessa galaa waan jirtuuf fala tokko ta'uu hin danda'a jedhamee illee waa yaadameef jechaadha. Kan gaggeeffamu amma sanatti illee namni yaada qabu yoo jiraate isaanis taanan kaanis taanan yaada isaanii itti dabaluu hin danda'u gabbisuu hin danda'u kan hir'achuu qaba jedhanii yaadan itti guutuu hin danda'u kan sirrachuu qaba jedhanii itti yaadan itti guutuu hin danda'ama waan ta'eef amma isaan qofallee osoo hin taane miseensa kamiyyuullee jechaadha. Namni kamiyyuullee itti dabaluu waan danda'uuf waa hundi murtaa'uu fi itti dabaluu hin danda'ama gabbisuu hin danda'ama komentatti gochuu hin danda'ama jechuudha. Sababa kan wanni ta'aniif dhaabarraa addaan bahu jedhee ani yaadu jechaadha. Amman beekutti dura taa'aa keenya fi taanaan keenyas paarticha yommuu gaggeessan walii galanii walii galtee walitti dhufeenya gaarii qabaachaa turan waan ta'eef rakkoo uumames yoo jiraate waliin maratamee kamuu waan danda'u natti fakkaata. Obbo Fiqaaduu Tasammaa paartii badhaadhinaa Itoophiyaatti itti gaafatamaa waajjira Oromiyaa gaaffiif deebii kanaaf waan hayyamamoo taataniif maqaa dhaggeeffattoota raadiyoo sagalee Ameerikaan hedduu isin galateeffanna. Galatooma isinis. This program has come to you from the Voice of America, Washington.